Nabiin keenya akka ja'an. إذا أحب الرجل أخاه Namni tokko obboleessa isaa hogguu jaalate. فليخبره Haatti himuu jal siin jaaladha jeeni. أنه يحبه. Siin jaaladha jeeni lala. رواه أبو داود والترمذي وقال حديث Hogguudha حسن. Inni ka siin jee Rabbiin na jaalatteef si haa jaalatu jettan. Rabbiin na jaalatteef sun si haa jaalatu jettan. وعن معاذ رضي الله عنه أن رسول الله Sallallahu alaihi wasallam. Aya. أخذ بيده Nabiin harka isaa qabaniiti. وقال Duuba janiin. يا معاذ Yaa Mu'aaz. والله إني لأحبك Rabbiin kakadhee siin jaaladha janiin lala. ثم أوصيك Eeganaa siifin dhaama janiin. يا معاذ Yaa Mu'aaz. لا تدعن Hin dhiisin. في دبر كل صلاة Salaata hunda boodaan. تقول Salaata waajibaa jennaan. Jechuu. اللهم أعني على ذكرك وشكرك Husni ibadatika akkana jechuun dhiisin janiin. حديث صحيح. آية. رواه أبو داود والنسائي بإسناد صحيح. Aya. وعن أنس رضي الله عنه أن رجلا كان عند النبي Sallallahu alaihi wasallam. Gurbaan tokko nabiyyii biratti jan. فمر رجل Kana gurbaan tokko dabre. فقال Nabii Rabbi faqaala gurbaan nabiyyii bira jiru sun ni jee. يا رسول الله Yaa ergamaa Rabbii je. إني لأحب هذا Kan namicha achi deemu kan inni jaaladha je. فقال له النبي Sallallahu alaihi wasallam. Oggoo kana nabiyyiin janiin. أعلمته Itti himtee duuba janiin. قال لا Itti himne je. قال Nabiin ni janiin. أعلمه Deem itti himi janiin. فلهقه Gurbaan ce'eetuma dhaqqabee فقال duuba jeen. إني أحبك في Yaa obboleessa الله kiyya Rabbii jeetiin si jaaladha jeen. فقال Gurbaan sunis ni jeen. أحبك الذي أحببتني له Rabbiin ati isaa jecha na jaalatte si haa jaalatu jeen. رواه أبو داود بإسناد صحيح. Ayaan. باب علامات حب الله Baaba kana alaamaa jaalala Rabbiin nuti dubbatan للعبد gabricha jaalala Rabbiidhaan baabu alaamaati hubbillaahi alkaa'inati lilabdi alaamaa jaalala Rabbii ta gabrichaaf taate والحس Ee waan gabrichi kun Rabbiin na jaalateenii beekuun jechu Rabbiin na jaalatee waan beeytuun jechu والحس Ammaas nama kaasu nuti على dubbatan التعلق بها waan sun namaa kanna haala godhachuu irratti والسعي Wasaa'i carraaqutti nuu dubbatan. في تحصيلها Jaalala Rabbii sun arkamsiifachuu keessatti. قال الله تعالى Rabbiin oltee ni jaa. قل Yaa ergamaa kiyya jii. إن كنتم تحبون الله Yoo Rabbi jaalanna ka jettan taatan. فاتبعوني Na jala deemaa jiin. يحببكم الله Rabbiin isin jaalata. ويغفر لكم ذنوبكم Dilii teessanillee isiniif araara laal kun wanni jaalala Rabbii nama arkamsiisa ittibaa. Nabii keenya jala deemu faana isaa hordofuu. Jecha kee jecha nabiyyiitii wal gattamsiisuu dalagaa tee dalagaa nabiyyiitii wal gattamsiisuu hanga dandeessutti. والله غفور رحيم. Rabbiin kan nama araaramee rahmata namaa godhu jaa. وقال تعالى Rabbiin oltee ni jaa. يا أيها الذين آمنوا Yaa orma rasuula kiyyatti amanee. من يرتد منكم عن دينه Nama diin isaa irraa isin irraa garagale falaa tubaaluu bihi isaa yattadanii yaaddoyna. فسوف يأتي الله Gana Rabbiin dhufa. بقوم يحبهم Orma isaan jaalatuun. ويحبونه Ka isaan isa jaalatanii lala. أذلة على المؤمنين Muuminaa ka garaa laafan. أعزة على الكافرين Kaafira irratti jajjaboo kan ta'an. يجاهدون في سبيل الله Diin Rabbiitiif jecha jihaada kan godhan. ولا يخافون Haqa Rabbii keessa kan sodaanne. لومة لائم Zigaan nama nama si gaanuullee. ذلك فضل الله Kun kannaa Rabbiiti. يؤتيه من يشاء Nama fedheef Rabbi kanna. والله واسع عليم. Ali Rabbiin bal'aa beekaa tahee ja. وعن ابي هريره رضي الله عنه قال قال رسول الله Sallallahu alaihi wasallam ergamaa Rabbii ni jaan. ان الله تعالى Rabbiin ol ta'e قال akka jawjan من عادى لي وليا nama na gabbaru tokko nama xilaata godhate فقد أذنته an dhugaa isa beeksise ja بالحرب isaan loluu وما تقرب إلي عبدي gabrichi koo gama koo waan dhiyaatu ja بشيء shay'i بشيء أحب abba ilayya waan na bira jaalatamuun مما افترضت عليه waanin isarra waajiba godheen na waanin isarra waajiba godheen na bira dhiyaachuurra jala lama sunnaan dhiyaachuurra fardiin dhiyaachuu caala namni tokko waan dalagu tan amma wanni tun fardii wanni tun sunnaa cufa si adda beekuu qabna bara akka amma silaa rabbiin irraa quba qabutti barannee wanneen kee kun fardii wanneen kee kun sunna wanneen kee kun haraame wanni kun karaa tanziya jennee adda baafachuu qabna akka laal karaama toobilii bal'aa akkanuma yaanu haya. وما يزال عبدي Gabrichi koo waan deemu يتقرب إلي gama koo dhiyaachuurra بالنوافل sunnoowwaniin حتى أحبه hangaan isa jaaladhutti. فإذا أحببته Hogguudhaan isa jaaladhe كنت سمعه dhagiyaa isaatiin taja. الذي يسمع به Dhagiyaan sun kan dhaga'uun وبصره harkaa isaatiin taja. الذي يبصر به Harkaan sun ka harkuun ويده harkaan taaf ja. التي يبطش بها Harki sun kan dalaguun ورجله miilaan taaf ja. التي يمشي بها Miilli sun kan deemuun وإن سألني yoo na kadhate آتيته isaafin kan na ja. ولئن استأذني Yoo nama janfate لو zi'annahu isaan tiisaa ja. رواه البخاري Aayaa معنى أذنته. Ayyee barqaama isaa guutuu kadiin malee hin dalayneen godhaniin tiisa jechuun Rabbiin hiifazillaa yaafaskaan waliin dhufan. Aayaa معنى أذنته. Ati kuman qabdummaa Rabbiin hogguu si tiise waan gandii jiru kana keessa hin jirtu bara. Khalaasati Rabbuma keetii hojii malee. Aayaa معنى أذنته Jechuun. أعلمته بأني معرب له. Ani isa lola jechuun beeksisaadha. وقوله Jechi استعاذني jechuu روي بالباء وروي بالنون. Istaazanii fi istaazabiittis odeeffamee jira jechuudha. وعنه رضي الله عنه عن النبي Sallallahu alaihi wasallam. Aayaa قال Nabiin Rabbii jaan. إذا أحب الله تعالى العبد Rabbiin hogguu gabricha jaalate نادى جبريل Jibriilin lallaba jaan. إن الله تعالى Rabbiin ol ta'e يحب فلانا abalu jaalate فأحبه jaaladhu jaan. فيحبه جبريل. Jibriilis ni jaalata. فينادي في أهل السماء Eegana warra samii keessa lallabaa. إن الله Rabbiin يحب فلانا abalu jaalate فأحبه jaaladhaa jaan. فيحبه أهل السماء. Warri samii ni jaalata. ثم يودع له القبول Eeganaa qeebaltiin jaalasaa isaaf kaayamti jaan. في الأرض Fi quluubi ahlil ardii. Qalbii warra dachii keessa. متفق عليه. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا. كنو غندي كلمة جالت. آية وفي رواية نما ربي أمني بيخ كافر أم خجالة تكون أما نما ربي أمني جالت كنا مغانا ما جتن سني ما سني تنم نخي نكال جوزني. آية وفي رواية لمسلم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. آية إن الله تعالى ربي نلته إذا أحب عبدا حقو قبرتش قبرتش لسا كسما بر جالته دعا جبريل جبريل ياما فقال رجان إني أحب فلانا أنا بلو جالته فأحبه جالته جان فيحبه جبريل. جبريل ni jaalata. ثم ينادي في السماء Samii keessa lallabaa. فيقول Duuba ni ja'a إن الله يحب فلانا Rabbiin abalu jaalate فأحبه jaaladhaa jaan. فيحبه أهل السماء. Warri samii hundi ni jaalatan. ثم يودع له القبول Qeebaltiin isaaf kaa'amti في jaan. الأرض Fi quluubi ahli ardi qalbii warra dachii keessaa jechuudha. وإذا أبغض عبدا Hogguu jibbee hoo دعا جبريل Jibriil yaamaa فيقول ni jaan إني أبغض فلانا ana balu jibbee فأبغضه jibbi jaan. ويبغضه جبريل. Jibriil ni jibbaa. ثم ينادي في أهل السماء Eegana warra samii keessa lallabaa. إن الله يبغض فلانا Rabbiin abalu jibbee فأبغضه jibbaa jaan. ويبغض أهل السماء. Warri samii hundi ni jibban. ثم توضع له البغضاء Jibbanti isaaf kaa'amti في الأرض qalbii warra dachii keessa bishaanii qilleensa laaqa Rabbiin. وعن عائشة رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم. آية بعث رجلا Nabiin nama tokko erge على jaan. سرية Jeeshii irra godhee فكان يقرأ لأصحابه korma isaatiif kakara'u ta'e في صلاتهم salaata isaanii keessatti ويختم ni kattama. قل هو الله Qul أحد. wallahu ahadu maalladha. فلما رجعوا Hogguu lolarraa dachaan ذكروا ذلك لرسول الله صلى الله عليه وسلم rasuulaa fi man فقال nabiin rabbii ni jaan سألوه mee namicha sun gaafadhaa jaan. بأي شيء يصنع ذلك. Maaliif akkas dalagaa فسألوه ni gaafatan. فقال Gurbaan maal jee لأنها صفة الرحمن isii sifa rabbii dubbata فأنا أحب annin fedha jee أن أقرأ بها. Isii tana qara'u. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم duuba ergamaan rabbii ni jaan أخبروه namicha sunitti himaa jaan. أن الله تعالى يحب Rabbiin isa jaalatee ilaalame amma quraanuma jaalachuu kana bara rabbiin nama jaalachuu yoo quraana rabbi si jaalachise amma ilmuma tana hadiisa quraana kana rabbi rasuula jaalatte isaanis si jaalatan. متفق عليه. آية. باب التحذير Baaba kan nama baqachiisuun dubbatan من إيذاء الصالحين saaliyoota cinquurraa والضعفة da'iifa cinquurraa والمساكين. Miskiina cinquurraa. قال الله تعالى Rabbiin ol ta'e ni jaa والذين يؤذون المؤمنين hormeen muumina cinqu ja والمؤمنات muumintittii kan cinqu بغير ما اكتسبوا waan isaan hin dalaginiif فقد احتملوا dhugaa baatan بهتانا وإثما مبينا. Maasiyaan namarra kijiba kaa'uun qabduu fi maasiyaa zaahiraa ja. وقال تعالى Rabbiin ol ta'e ni ja'a. فأما اليتيم فلا تقهر Yataamaa akkasii irraan deebisin ja'a. وأما السائل فلا Nama waa si تنهر kadhatee sin oofin ja'a. وأما الحديث Ammoo hadiisawwan فكثيرة hedduu منها hadiisa sun irraa حديث أبي هريرة رضي الله عنه في الباب hadiisa Abu Hureyraa ka baabaa siin duraa keessa dabre من faadhaya. عادى لي وليا فقد آذنته بالحرب Bilharbii kaja'u. ومن حديث سعد بن أبي وقاص رضي الله عنه السابق في باب ملاطفة اليتيم Achi وقوله kasii dabre faa. وقوله صلى Sallallahu الله alayhi عليه wasallam. وسلم Jecha nabiyyi يا أبا بكر yaa Abbaa Bakrii إن كنت أغضبتهم yoo ka isaan aarsite taate لقد أغضبت ربك dhugaa rabbii kee aarsite jeniin jechuu. وعن جندب بن عبد الله رضي الله عنه قال قال رسول Rasulullaahi sallallahu alayhi wasallam. Ergamaan rabbii jedhan من صلى صلاة الصبح namni salaata subii salaate فهو في ذمة الله amaana rabbii keessa jira. فلا يطلبنكم الله Eekatti ka rabbii lan sis ooruu teetiis khalaas subii salaannan subii salaatuun kun gaamba salaata fayyaati moo salaata fayyaa hin qabne ilaalamuu qaba. Namni gariin osoo bishaan jiranitti immoo salaata faadha. Man salla subaa sun keessa seena moo seenu namichi kun gaafiidha bakki tun. Namni gariin ammaas gisee dabarsee salaata faadha. Kaazaana dhaga'u gurraan osoo ciisee ciisee shayitaana jala eegee subii tana dabarse moo hin dabarsu. Lalama salaatuu bichaa mi beeke fawailu lilmusalliin jee rabbiin warruma salaatu kana ibiddaan naqa jee bara. Salaata fayyaa qabu salaatuudha jechuudha. Yeroo rakka salaatani. Beekaatuma dhalaan gariin faan amma kan madrasaa kana fa beekaa salaata subii dhiifte warra subii salaatiin jira bara ammaa fedhe. Hin dhabamu bara ka subii salaatiin. Kajaa'illi alaala akkana gir gabareen kun lan ka guyyaa kana ala dachii qotee mudhiin dhukkubdi. Dhufuu inni useetu diliftii goojjoo keessa kanuma ciisa darasaa bara. Masjida keessa. Kaiboo mee shayxaanummaan tanarraa ni jirti mee gallala. Namni mutaalima guute giseen ka'uu qaba. Masjida taa'uu qaba. Giseen azaanuu qaba. Akkami gabareen alaa dhufte nama kaaftirrii salaataaf. Mee tun qaanii miti gallala mee qacarratti. Gabareen guyyaa akaafaa ol togguu dhuftee darasaa tanaan kaa jette irra du'atee nyaa bara. Duuti tanarraa ni jirti imma. Silaa nuti lafaa kaanee gizeedhaan gabareedhaan kaa jenne bareeda taa beeka. Bakka tana qacarroo gallaa ofirraa qacarrotti. Gurri keessan haa dhaguu bakka tana qacarroo dhagaya. Haya. فلا يطلبنكم الله Rabbiin isin hin barbaadin jedhan. من ذمته بشيء Aaddii isaarraa waa takka irrisuun lala. فإنه Shaaniin من يطلب namni rabbiin isa barbaade. من ذمته بشيء Aaddii isaarraa waa takka irrisuun يدركه isa dhaqqabaa ثم يكبه eegoo isa eeganaa isa gomboobsaa على وجهه في النار fuula isaa irratti fuula isaatiin ibidda jahannam keessatti. رواه مسلم Bakka itti duraa baatu nama qabne jechuu rabbi lala. Haya. باب إجراء أحكام الناس Achirra bullaaya bakka salaata tana jabeessaa qacarrotti hin laafinaadha.